keessa jechuu barbaadeeta. Kanaaf dhugaa rabbiin baay'ee mana ajaa'ibe. Baay'ee mana ajaa'ibe. Maaltu si ajaa'ibe jettanii? Maaltu si ajaa'ibe jettanii? Aniin dubaraatu akkana biizii ta'e olii gafiigee hojjetaara. Warri dhiiraa biyya alaa taa'ee ebaluu jaaladhee jedhaa ka oolu kun amma mana jira. Meessa jirta amma mana jira. Kanaafuu irreessi dhihaateera. Amma orderii irreessaa fuudhu jalqabneera. Ani waa wayii jibbaa beettanii irreessa jala sissitanii torbeen tokko yoo ga'u ara yaa rabbii quxuba daddafi wama wahii hojjedhu nu kenni wama wahii as kenni halkanii guyyaa riba na dhoggina. Ammarraa gareedhaan wal ijaaraati na ajajadha. Ijoolleen biiroo jirtanillee naannoo Finfinnee keessa jechuun naannoo Finfinnee keessa namoonni jirtan ijoolleen Oromiyaa naannoo biraallee jirtan gareedhaan ta'aatii isin himaara bar amma nama 500 na dhaggeeffata. Gareedhaan ta'aatii diizaayina bareedaa isinii qopheessa yookaan na diizaayina ofii keessanii qopheeffadha. Gareedhaan ta'aatii na haasofsiisa. Diskaawuntiidhaan isinii hojjedha. Dabalataan daddafee bakka isin jirtanitti isinii erga. Yookaan na asuma gaafa Finfinnee dhuftan fudhattanii jechuudha. Isinii galee kanaaf rabbachiin nu haa ga'u. Amma sa'aatiin kiyyallee gara hojii sa'aatiin deemu gahee jira. Isin jaaladha. Baay'ee tokko isin jaaladha. Namoonni isa si argannaa lakkoofsi kee meetii ka jettan as gubbaan na argattalla. Quxuba tana gattu qaatii quxuba online shopping isa jettan gattu qaatii san booda WhatsApp na dubbisaa, Telegram na dubbisaa, bootii na dubbisaa. Uffata aadaa akkasumas ammoo uffata dhiiraaf dubaraa osoo hin taane uffata ijoolleellee taanaan faaya mana keessaallee taanaan jechuu. Akkasumas ammoo faaya meeshaa aadaa Oromoo waan akka xunxoo, waan akka qorii, waan akka ciicoo, waan akka orooboo kanneen hundaa quxubni jechuu harkuma ofii tanaan midhaasitee isinii ergiti. Aanan bareedaa itti dhuttan jechuu. Ishi aanan bareedaa itti dhuttan. Kanaafuu dubartoonni illee meeshaa aadaa faaya aadaa akkasumas ammoo calleellee yoo barbaadan amma uffata namoonni baay'een uffata osoo dalagdanuu nama callee isinii hojjetu qabdaniimi keessaan na dubbisaa. Callee jechuu callee dubbisaa. Ni erga jechuu. Garuu callee tokko lama addaatiif kan mormaatiif jettanii baay'een xaarina. Baay'isaati fakkeenyaaf callee 50. Callee haga 100 ajajaa daddafaa irreessaaf jechuu. Waan haaraa qabannee jirra jechuu. Diizaayina haaraa baasee harka kiyya jira jechuudha. Diizaayina san kan na ajaju kan diizaayina sanitti fayyadamu anumaaf isinii jechuudha. Garaagarummaan kenna midhaagina kenna. Guyyaan Oromoon tokko taatu. Guyyaa baay'inni kenna midhaagina kenna guyyaan jennu South Africa irratti biyya kamuu hin erga. Biyya kamuu. Quxuba please uffata biyya keessa wayne na jalaa deeme. Quxuba please biyya keessa suufa abbaa gadaasan barbaada. Baay'ee waan yaadachiiste mucattiin tun. Suufa abbaa gadaa barbaada jettemi. Suufni anam hojjetaa sunillee baay'ee bareeda. Dabalataan ammoo original suuf original. Galatooma namoonni giftii naa kennaa jirtan guddisee isin jaaladha ishee naa galatooma. Thank you very much. Suufa aadaa osoo hin taane suufa ammayyaa barbaadan biyya keessattis ta'e biyya alaattis even akkamin safaramna akkamin saayizii kenna beelna jettanii guddaan dhibbatina anu akkamin akka safartan isinii erga waan ta'eef viidiyoo isinii ergaa keessan na dubbisa. Namoonni suufa ammayyaallee barbaadan jechuudha. Isinii galee hojjechuu eegaleera. Isinumatu dalagaa na dalagsiisaara baay'ee. Baay'ee isin jaalladha. Waan isin kana qabdaa kana nu qopheessi jettanii kan bar'aan inuma qopheessaa isinummaan barbaadaa malee. Suufa ammayyaa hojjisiisuu jalqabeera baay'ee. Gaafa fiiggee jiraatu baay'ee wanni dhabamu takka illee hin jiru jechuudha.
suufa ka Ameerikaa barbaadan jarki. Suufa maalitii kun suufa tarkii taanaan hojjetamee bareedee isinii dhufa jechuudha. Wanni isinirraa eegamu saayizima keessan ergitanii waan isinirraa eegamu gootanii kaatan ampostaadhaan yookaan DHL'dhaan haga manaa isinii fida. Meeshaa aadaa uffata suuf ammayyaallee suufa aadaallee dabalatee jechuudha. Isinii erga rakkoon takka hin jiru. Amanamummaan jechuun konfidensiin dhugaa rabbii uduu haqa keessanitti 0.5 kiyyallee uduu isinitti hin dabarsin amanamummaan bakka isin jirtanitti isinii keessaa jechuudha. Garuu namoonni na amantanii wallaahi na dalagsiisaa jirtan. Anillee amantaa kiyya nyaadhu inshallah. Rabbi na haa gargaaru. Takka. Akkasii amma orderii ani fuudhaa jiru. Akkasumas ammoo orderii haarofni an fuudhuu jalqabu orderii irreessaa jabaadhaati. Qutuba meeshaa aadaa guutuu fedhaa. Okay, maal rakkoo qabaree. Amma yeroo baay'ee wanni waan hojjedhe achirra poosti godhuuf Ingiliffana qaasitan aarii keessa. Wanti an waan hojjedhu wahii poosti godhuuf yoo isinitti bareede haaji jettaniif. Akkasumas ammoo dalagaa xiyyatanallee na haa jajjabeessitanii barbaada. Namoonni meeshaa aadaa barbaadan, uffata aadaa barbaadan, profaayilii makiyya keessa seenaati screenshot godhaatiin yookaan sheer narratti tolchaati kana barbaada jedha. Akkasin naa galaa beektanii. Amma namoonni gareen uffata barbaadaa. Uffata aadaa Arsii. Uffanni aadaa Arsii kuni waa baay'eetu garagaraa beektanii. Halluun callee garagaraa, halluu uffataa garagara. Akkasumas immoo diizaayinni isaa garagara. Even tooppii fi gurdiidhaan ka dalagamu jiru, ka qamisiin dalagamu. Screenshot godha suura manatti ergaa bakka. Sanii miti taanaan sagalee keessan laataa. Isa kanan barbaadu isa kana. Bakka akkasitti waliigallee walirraa bitannee walii gurgurannee kaanee nagaan gargar gallaa jechuudha. Ana isin jaalatta. Dhugaa rabbi akkumaan isin jaaladhu keessattuu dubartootuma teennafa dhugaa rabbi akkatti isin jaaladhu dhugaa rabbi. Gaafa dalagee meeshaa kana haala gaariidhaan dhiyeesse eebbuma isin naa eebbistan maashaallah. Amiin isinii jedheera dhugaa rabbi.